Okay, welcome maatiin Kennaa Tech, baga nagaan dhuftan jenneerra. Yeroo dheeraadhaaf viidiyoo hojjedhee hin beeku, garuu amma deebi'eetiin jira. Barnoota irra ture. Barnoota simiistera isaa irratti addaan dhaabnee amma waliif deebineerra jechuudha. Kana booda torbaan torbaaniin viidiyoo isiniif hojjedha, isinis na jajjabeessuu hin dagatinaa. Akkuma beekamu kana dura meeshaa onlaayinii irraa order goonee turre, doolaardhaan kaffallee jechuudha. Meeshaan sun amma harka nu dhaqqabeera. Ammaa miti kan inni harka nu dhaqqabe, ji'a 2n dura jechuudha. Viidiyoo isaa isiniif hojjedhadhe nan dadhabe. Kanaaf hojjechuun dadhabe. Amma garuu meeshaan kun na dhaqqabeera. Meeshaan sun kan inni na dhaqqabe gara ji'a sadaffaa already akkas akkas irratti nu dhaqqabe. Kana fakkaata jechuudha. Namoonni gaaffii qabaattan, barnoota gosa kana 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 nu barsiisettan, gosa fedhii keessanii isin barsiisuudhaaf qophii xumureera jechuudha. Isin koomentii qofa naa godhaatii gaaffii keessan irra hundaa'ee deebii isiniif kenna jechuudha. Kanaaf amma gamanumaan meeshaa onlaayinii irraa naaf dhufe san waliin hiikaa viidiyoo isin hojjedheera jechuudha. Waliin hiiknaa, maalummaa hiikaa san meeshaa sanii ni ilaalla. Okay, gara viidiyoo gamanumaan haa darbinu. Okay, meeshaa isa lamadha, lachuu hiinnee waliin laalla jechuudha. Kanaaf inni jalqabaa kana laalla jechuudha. Footoo isaa kana Telegram chaanaalii kiyyarra isiniif gadhiisa, achirra laaluu dandeessanii. Haaduu yookiin billaa fudhadha. Sana booda ni baasa jechuudha. Gargar baaseen booda wanta keessa jiru ni laalla. Kana smart watch yookiin sa'aatiidha kan keessa jiru. Sa'aatiin kun baay'ee bareedaadha. Dabarsee gurgureetiin jira, maaliifi an isa kanan barbaanne dogongoradhaan ajaje jechuudha. Amma kun inni kana jechuudha. Yeroo keessaa baastan asiin banamaa, asirraan QR koodii ni qaba jechuudha. Kana ol quncinnee keessa isaa bannee ilaalla jechuudha. Okay, keessaa yeroo bahu sa'aatiin kun baay'ee bareeda jechuudha. Tajaajila an barbaadu san naaf kennuu hin danda'u malee sa'aatiin isa kanadha. Baay'ee bareeda, garuu wantoota tokko tokko fayyadamee argeera. Gaariidha, hangas maraa miti. Okay, inni itti aanu, meeshaa itti aanu kana maallaqa isaa naaf deebisanii jiranii, garuu amma waa maal akka keessa jiru hin beeku ture, garuu erga baneen booda waan beekeef baay'ee gammadee. Maaliif meeshaa kana maallaqa akka naa deebisan maallaqa gaafadheen ture, naa deebisaniiranii, meeshaas naa erganiiranii, tolaan naa dhufe jechuudha. Kana jechuun kun meeshaa qubatti keeyatanii geemiidhaan taphatan jechuudha. Eega kana argeen booda baay'ee gammadee. Meeshaan lachuu achi gara maallaqa birrii 1000n caalleen dhufe jechuudha. Osoo as ta'ee sana ol baasaa. Meeshaan kunis keessatti hin argamu, garuu amma birrii 1000 hin geenneen ajajee fichisiifadheera jechuudha. Isinis akka koo ajajtanii fichisiifachuu dandeessan jechuu, karaa kennaan karaa keessaniinis xumuruu dandeenya jechuudha. Kanaaf amma durallee ji'oota 3n dabarse kanneen keessatti meeshaa lama ajajeen ture. Mana poostaatiin naa dawwalameera, meeshaan sunis dhufeera, nan fudhadha deemeeti. Amma smart watchii waliin laalla jechuudha. Smart watchiin kana fakkaata. Akkaataan fayyadama isaa cinaan bakka tuqanii ibsan qaba. Erga ibsiteen booda dhiiga keeti achi cinatti siif hima. Wantoota adda addaa asirraa sitti mul'isa jechuudha. Ka galatoomaa.